Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Waliif TV kun qophii leelloo aadaati. Egaa qophii leelloo aadaa keenyaatiin torbaneennee yeroon isaa ga'ee jennaan qophii mata duree kan biraa xiyyeeffanne qabannee isiniif dhiyaanneerra. Qophiin har'aa nuti qabannee isiniif dhiyaannes egaa dhimma sirna gadaa ta'a. Keessumattuu dhimma sirna gadaa keessatti egaa dhimma gadaa misoomsuu yookaan gadaa gabbisuu irratti hojiin hojjetamaa jiru maal kan jedhu irratti xiyyeeffanna. Dhimma kanarratti immoo keessummaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Keessummaan irra dhimma kanarratti qabadhee isiniif dhiyaadhee immoo Dr. Qana'aa Lammii jedhamu. Dr. Qana'aa Lammii egaa dhimma keessumattiyyuu dhugeeffannaa Oromoo keessatti nama qorannoo adda addaa fi muuxannoo hedduu qabanidha. Dabalatees sirna gadaa keessatti immoo muuxannoo gadi fagoo kan qabanidha. Isaan wajjin turtii taasisaa hanga xumura qophichaatti nu faana turan affeerraa keenya. Tole Dr. waamicha keenya kabajanii gara istiidiyoo keenyatti baga nagaan. Galata argadhaa isinis waan na affeertaniif. Tole egaa akkuma amma kaasaa ture egaa keessumattiyyuu duudhaalee aadaa Oromoo qabu keessatti keessumattuu sirna gadaa qabu keessatti egaa wantoota hedduu jira. Mee isin gahee sirna gadaa qabdan irraa kaanaa mee sirna gadaa keessatti gaheen isin qabdan maalidha? Egaa nama hawaasa aadaa isaa kabaju keessatti dhalannee guddanne yookaan dhaladhee guddadhe kanarraa kan ka'e ani sirna gadaa keessaan baane jechaadha. Yoonni barnoota ammayyaa yoon baradheyyuu jireenya ammayyaa jiraachuu magaalaas illee ijoollummaa kaasee yoon jiraadheyyuu sirna gadaa keessaan baane sadarkaa gadaa hundumaa eegee obboloota koo wajjiniin gadaa abbaa keenya 40 abbaa keenya 80 akaakayyuu keenya sadarkaadhaan keessa darbinee bara 1995 gadaa sadarkaa gadaatti taasisnee 2003 dabarsinee keessaa baane yookaan hulluuqne jechuudha. Kanaafi anammagaa akka gadaatti yoo fudhattee nama gadaa hulluuqeedha. Guulaa yookaan immoo hayyuu akka Booranaatti akka Gujiitti hayyuu jedhama. Akka Maccaaf Tuulamaatti immoo guulaa jedhama. Egaa anamma nama gadaa hulluuqeedha jechuudha. Tole egaa isin gama aadaatiinis gama ammayyaatiinis sirna gadaa kana keessatti gahee olaanaa muuxannoo hedduu qabdu. Mee yeroo ammaa hojii dhumti dhimma gadaa irratti hojjetamaa jiru maal fakkaata? Mee qorannoo hedduu hojjettanii akka jirtan quban qaba. Waa hedduus keessa galtanii akka laaltan quba qaba. Hojiin hanga ammaatti hojjetamee fi hojjetamaa jiru maal fakkaata? Haa ta'u egaa amma gadaanii maalirra jira inni jedhu gaaffii cimaa fi gaaffii guddaadha. Gadaani amma bara 1950moota keessa 60moota keessa akka riphuu ta'ee ture bal'ateetoo ardaa jilaa dur bal'inaan irratti hirmaatamu ture namuu mana isaatti yookaan naannoo isaatti kabaja ture yookaan immoo sirna kana raawwata ture. Haa ta'u malee bara dargii samma kana inkaareejin taane yookaan immoo gargaarsi hin godhamneef yookaan fudhatama hin arganne akka waan aadaa duubattafaa jedhan innaa sana akka aadaa duubattafaatti ilaaluudhaan ittuma dhiisan jechaadha. Innaa sanas bara dargii gara calqabaa namuu naannoo isaatti raawwachaa ture. Garuu bara 1970moota kaasee gadaa cimsuun namni waa'ee gadaa irratti mari'achuun gadaa isaa namni akka hin ganne gochuun calqabame 80moota kaasee garuu baay'ee cimaa deemee heddii cimaa deemee booda hayyoonnis irratti hirmaatanii qoratanii dubbisanii waan arganiif Profeesar Asmaroom Laggasee yaadattaa nama lammii Eertiraati inni dhufee amma qoratutti namni hormiyyuu qoratee gaarummaa isaa argee sadarkaa Afrikaattu sirna dimokiraasii dagaagsuu danda'udha. Sirna mirga namoomaa kabajuu danda'udha. Mirga namoomaa qofa otoo hin taane mirga waan hundaatu kabajuu danda'udha jedhamee kan ragaa ba'ameef waan ta'eef hayyoonni Oromoos itti dabalamanii sana booda amma dhaqee yuuneeskootti galmeeffamuu ga'ee jechuudha. Bara 2009 natti fakkaatu almost amma gara waggaa 7 ta'eera. Egaa amma dubbiin asirratti gadaan akkasitti dhufee cimee sadarkaa addunyaatti dhaqee galmeeffame sana booda maaltu jira? Maaltu hojjetamaa jira kan jedhu yoo ka'e gaaffiin akkasii ennaa ka'u gaaffii cimaa ta'eet gaaffii immoo deebii quubsaa hin arganne ta'eet argamaa jechuudha.
Maaliif yoo jette amma 2009tti ardaaleen jilaa misoomaa turanii galmoonni gadaadhaa ijaaramaa turanii gadaan sirriitti oo'ee adeemaa ture. Iddeenna sanaatii garuu ardaa jilaa irratti numa kabajamaa. Amma baruma 2009 Booranatti Areerootti kabajameera. Gujiittis baalli wal harkaa fuudhu waan akkasii hin jira. Garuu otoo kan gadaa silaa ilaallatu keessa hin galiin bilisummaa isaa eegee adeemu irratti bal'inaan hojii akka duraatti hojjechuu irratti ardaa jilaa misoomsuu irratti waggoota 6 fi 7 darban kana keessa waan nati qabatamaatti quubsaatti argitu hin jiru. Xiqqoodha yoo jiraates 100% yookaan immoo guutummaatti hin jiru jechuun hin danda'amu. Garuu innaa isa sana 2009 duraa wal bira qabanii ilaalan garuu baay'ee xiqqaa ta'ee argama. Kanaaf sochiin jiru maaliif kuni ta'e laata isa jedhamu waa laaluu xiinxaluu yaaleetan ture. Abbaa gadaa ta'uun kabajni inni qabu sadarkaa mootummaatti kabajni isaa mul'achaa innaa dhufu innaa miidiyaa kanaan beekamu maal ta'e saamicha ta'e abbaa gadaa isaa sila duraanii abbaa gadaa anatu ta'a haalli irratti wal loltu hin jiru. Seera qaba abbaan gadaa kan ta'u abbaa alangee kan ta'u abbaa duulaa kan ta'u akkasumatti duraan dizaayin godhee lafa kaayera Oromoon. Adeemsa mataa isaatis qaba. Warra sila abbaa bokkuu ta'an qaba. Warra akkuma nama siin jedhe abbaa duulaa ta'an jiru. Akkasumatti itti dhiyaateetoo atamma fakkeenyaaf gareen kee abbaa duulaa keessa gale yoo ta'e kan koo abbaa bokkuu keessa gale yoo ta'e waan walirratti abbaa bokkuun ta'a jettee qaxxaamura dhuftuuf hin jiru. Qaxxaamura akkasii hin ajaju seerri gadaa. Amma akkan ammasiin jedhee beekamtii argachuun dhufnaan, makiina argachuun dhufnaan, dirgoo argachuu dhufnaan hundumtuu nuti abbaa gadaatii jechuu calqabee jechuudha. Duudhaa gadhiisee jechuudha. Duudhaa gadhiisee duudhaa isaa malee. Kanaaf otoo isayyuu immoo sirna isaan guutiin ati abbaa gadaa ta'uudhaa fi sirnoonni keessa dabartu jira. Calqabaa kaasee itti makoo akka Booranni jedhutti immoo dabballummaa irraa kaastee waan nati keessa darbitu baay'eedha. Amma sanuma otoo sana raawwatee keessan darbinii har'uma ka'ee har'uma abbaa gadaa kan ta'utu jira. Iddoo tokko tokkotti faa namnumti gadaasaa aggatee gadaa isa kam akka ta'ellee gadaasaa kan hin beekne. Amma jiru miti maqaa gadaa beektaa Duuloo, Birmajii, Horataa akkas jedhee deema gadaa 5. Gadaan isaallee isa kam akka ta'e qoratee kan bira hin geenyetuyyuu abbaa gadaa ta'ee jira. Qabata kanaatiin abbaa gadaa warri ta'e kun waa'ee gadaa waan sirriitti hin beekneef duudhaa gadaa waan sirriitti hin beekneef isa kamtu cubbuudha yookaan immoo isa kamtuyyuu sirrii miti isa kamtu sirriidha kan jedhamu kana kan tumamee taa'e kana gadi fageessanii waan hin beekneefi waan adda addaatti bu'u. Kabajan qaban gadaafis kabajan qabanii egaa kanuma kunoo akkuma atamma argitu kana akka baay'eetti ardaa jiraa irratti argamanii amma fakkeenyaa fi ardaan jilaa functional ta'e yookiin hojii hojjechaa jira achirratti abbootiin gadaa wal ga'aniitoo hojii hojjechaa jiru ati jettu muraasadha. Kanaan achitti abbootiin gadaa isa wal ga'ii eebbisaa oolu. Wal ga'ii irratti wal ga'ii dirgoon xinnoo jirti kanuma eebbisuu malee dhaqanii iddoo ardaa jilaa sanatti argamanii ardaa jilaa misoomsanii uummanni achitti akka itti bulu namni dhaqee odaarra taa'ee caffeerra taa'ee abbaan gadaa dubbatu hin jiru jechaadha. Forzaat mee amma achirratti waan yaadachiistan amma ardaaleen jilaa Oromoon qabu kun amma jiru iddumayyuu jiru kabachiifamaa jiru yookaanis immoo eegamaa jiru yookaan immoo kunuunfamaa jiru. Hojiin abbaa gadaa kun immoo baalli immoo fudhachuudha moo hojii jechuudha silaamee achirratti waan nu cimsaame. Ilaa tokkoffaa baalli fudhachuu isa jette yookaan immoo bokkuu fudhachuu isa jette
namnumti sirnaan akkasitti walirraa fuudheyyuu hin jiru. Iddoo baay'eetti keessattuu Maccaaf Tuulama keessatti. Wantoonni abbaa gadaatti dheeroo marate deemuu. Akkasi. Xiqqoo Booranaa fi Gujiidha. Innumti illee daddaaqumsa qaba. Isallee bal'inaan ammatti hin deemnu. Haa ta'uuti ardaan jilaayyuu jiraayi maalirra jiraanni jette is very important question. Baay'ee gaaffii murteessadha. Innis ardaaleen jilaa innaadhuma silaa gadaan cimee jiru jennuyyuu innaadhuma keessattuu 80 kaasee amma 2009tti gadaan akka malee cimaadha dhufe, akka malee babal'ataadha dhufe, akka malee dhageettii argachaa dhufe, akka malee iddoo baay'eetti ardaaleen jilaa misoomaa turanii, galmoonni ijaaramaa turanii siin jedheera. Innuma sanayyuu dhiibbaan ture garuu iddoo baay'eetti ardaaleen jilaa akka hin tuqamne eegumsa akka godhamuuf yaalamaa ture. Egaa nama garaagarii amma fakkeenyaaf aadaaf turizimii, ministeerri aadaaf turizimiis haa ta'u, biiroon aadaaf turizimii Oromiyaas haa ta'u, iddoo kaanis warri jiran haa ta'u, amma tokko protect gochaa turan. Akkuma nama siin jedhee amma waggoota 6 fi 7 darban kana keessa garuu ardaaleen jilaa dhiphachaa deemaniiru. Namni qonnaan iddoo hundumatti falmiitu jira. Odaa nabee ardaa jilaa akkasitti beekamaa ta'e addunyaa irrattuu beekamu jechuudha. Itti marsanii qotanii dhiphisaa jiru. Amma dhiyootti hin dhaqne malee waggaa kana, waggaa lamaan kana, waggaa sadan kana falmii guddaarra akka jiran, warri achi jiran akka iyyachaa jiran, namni immoo sana raawwatuuf hin jiru. Asuma karaa Galaan Galjallee ardaan jilaa jira. Maqaasaa dha'uudhaaf akkan hin dogoggorre jedheetani. Amma iddoo sanarratti amma investimentiidhaaf kennamuutti ga'ee abbootiin gadaa falmaa jiru jechaadha. Warrumti jiran akkuma ta'ettu akkuma jenne gaamma abbaa gadaayyuu ofiinaa jedhanii falmaadha jiru. Falmiirra jira jechaadha. Amma gaa odaa bisiliyoo fudhatte akkasuma itti naanna'ee qotame wal himannaa guddaatu jira. Kanaaf dhimmi isa ilaalu silaa eegumsi ga'aan kennamaa fi hin jiru. Iddoo baay'eetti qonnaan dhiphachaa jira. Amma fakkeenyaaf bokkuu abeebee kan jedhamu jira. Kan keenya nuti bokkuu itti of kallee jechuudha. Amma waan akka heektaara tokko iyyuu hin guunne kan hafte jechuudha. Hora bal'aa lafa bal'aa jirurraa. Waan akkasii jira. Kana dhimmi isa ilaalu eddii gadaa yuuneeskootti galmeessisiisni irra ta'ee eegumsa gochuufii qabna. Ardaalee jilaatii iddoo silaa gadaan itti raawwatuuf eegumsi ta'uufii qaba. Kana ministeerri aadaaf turizimii fi biiroon aadaaf turizimii kana irratti taa'uu hin qabu, callisee laaluu hin qabu, itti dhimmamee hojjechuu qaba yaada jedhuun qaba. Gaaffii gaariidha kaasta. Tole Dooktar, amma asirratti nama waa tokko na yaadachiistan keessumatti iyyuu dhimma ardaalee jilaa wajjin wanta wal qabatu gahee yookaanis immoo aangoon biiroo aadaaf turizimii Oromiyaa qabu keessaa tokko ardaalee jilaa kunuunsuu kan jedhu anis dubbisee argeera. Bakkeewwan hawwata turizimiis kunuunsuu dabalatee ardaalee jilaa kunuunsuu ture. Isa kana immoo biiroon aadaaf turizimii Oromiyaa sadarkaa godinaa, sadarkaa aanaa, sadarkaa magaalotaatti caasaa sadii dhufatee yookaan waajjiraalee isaa qaba. Mee qorannoon akka mul'istutti yookaan immoo isin waa hedduu qorattaniittu nan beeka. Dhimma kana irratti waan hojjete waan bal'aa agartan immoo waan hanqina qabu agartan. Yoo hanqinni jiraate immoo akeektiin jiru maalidha gama keessanii? Egaa amma aanaa tokko dhaqee gaafadheera. Rakkoo gurguddaa lamatu jira. Rakkoon tokkoof lama qofa miti, lama ta'uu dhiisuu danda'a. Rakkoo gurguddaan lama maal inni seete? Biiroo dhumarraa kaasiitii namoonni amma aanaatti jiru jechaadha. Namoonni aadaa godina dabalate waajjiraalee aadaa akka hoogganan ramadaman garri caalaa isaanii waa'ee aadaa kana waa'ee duudhaa kana warra baratan miti. Rakkoo guddaan tokko amma fakkeenyaaf aanaa lama moo aanaa sadi keessatti akka Oromiyaatti yeroo tokko waggaa 3-4 dura
namoota gadaa keessa darban kara dhiiraatiin jechuudha. Namoota gadaa keessa darban kan waajjira aadaa fi turizimii aanaa hoogganan kan hin arge. Amma isaanuun jiran iddoo sana. Amma inni silaa hoogganu inni dhiira ta'e waa'ee gadaa beekaayii waa'ee aadaa kana barateeraayii akka barumsaattis barumsa ammayyaa soo ta'e akka duudhaattis keessa darbeera hojjetee darbeera hojjette hin jiru kun. Dubartiis yoo taate kan hooggantu sirna haadha siiqqummaa raawwatteetti ulfoodhaaf kabaja qabdi. Ulfoo jechuun meeshaalee ulfoo kan jedhaman jira. Meeshaalee aadaa kanaaf kabaja qabdi yoo jette hin jiru. Maal akka ta'an beektaa kan nama dinqisiisu. Keessattuu shamarran yookaan dubartoonni yoo itti gaafatamtoota aadaa fi turizimii ta'an sana booda haadha siiqqee ta'u. Sana boodayyi mallattoo haadha siiqqee uffannaa haadha siiqqee uffatanii ba'u. Faallaadha jechuudha. Faallaa garagale. Laali daraa kee amma innaa dhugaa nama boochisa. Nama dura silaa kan keessa darbee itti leenjitee haadha ishii jala yookiin hawaasa keessaa barattee sirna sana barattee kan dhufuu qabduyyi iddii aadaa fi turizimii hoogganuu calqabanii boodayyi shamarran haadha siiqqee uffakkee hin ta'anii yaadayyuu uffakkeessanii dhiyaatu. Namoonni warri kaanis immoo warri dhiiraa soo ta'e iddii hooggantoota aadaa fi turizimii ta'anii horooroo qabatanii abbaa gadaa fakkaatanii dhiyaatu. Yoo gaafatan garuu sirna sana namatti himus hin danda'u dhiisuu danda'u. Eessa maalitti yoo akkanuma waan tokko tokkorraa kun amma Asmaroom Laggasa jenne maal namni baay'een barreesse achirraa laalan malee inni keessatti amma fakkeenyaaf waraqatarraa laaluun immoo keessa darbuun tokkoo miti. Anamma waan inni keessa darbee qorannoos gadaarratti adeemsiseera dubbiseeras keessa darbuu dhabuudhaaf wanti ati hin beekne jira. Amma fe'ee qoradhu inni ati hojjettee keessa darbitee fi inni ati qoratte wal qixan ta'u. Kanaaf faallaa akkanaatu jira. Kanatuyyuu rakkoo guddaa fideera kun. Jala muramee namuyyuu kan beekuu qabu yeroo biraatu irra deddeebinee hojjenne amma kun sirratutti miidiyaan humtuu irra deddeebi'ee hojjechuu qabaan jedha. Rakkoo lammaffaan immoo bajata. Amma nan beekutti dogoggoras ta'uu danda'a. Waajjiraalee jiran keessaa bajanni xiqqaan kan ramadamuuf aadaa fi turizimiidha. Yeroo baay'ee. Kunis rakkoo guddaadha. Aadaa uummataa guddisnaa iddii jedhamee aadaan murteessaadha iddii jedhamee uummanni tokko kan ittiin beekamudha iddii jedhamee aadaadhaaf silaa kan bajanni guddaan ramadamuu qabu. Uummannis immoo maallaqa isaa kennee aadaan koo naafaa guddatu, afaan koo naafaa guddatu, seenaan koo naafaa babal'atu kana naa hojjedhaa jedheetii gibira kaffala uummanni. Kanaaf gara caalaa otoo ta'ee kan ramadamuu qabu aadaadhaafi jechaadha. Qorannoo aadaatiif namoota kana leenjisuudhaan kana raawwachuu qaba. Kuni hudhaa gurguddaa lamadha jechuudha. Akka waanni nuti jenne suni gadaanis aadaan jirus akka sirriitti hin hojjetamne ardaaleen jilaas akka sirriitti hin misoomne kuni mataa isaatiin daangadha jechuudha. Amma Dooktar gadaan keessumatti iyyuu sadarkaa Oromiyaa sadarkaa biyyummaa darbe sadarkaa addunyaatti beekamte argatee yuuniskootti galmaa'eera. Yeroo sana ulaagaatti hin galmaa'e qaba. Keessumatti iyyuu gama nageenya buusuu, duudhaalee kunuunsa qabeenyummaa waa hedduutu ulaagaa ta'etu galmaa'eera. Rakkoon kun amma rakkoolee mul'atan kun hin hojjetaman yoo ta'e waan sana duubatti deebisuu danda'a. Galmee sana haquu danda'a. Egaa amma galmee haquu inni jedhu ammatti waan akkasitti raawwatu miti. Garuu maal ta'a yoo irraa sharafamaa dhufe yoo irraa hanqachaa dhufe gara fuulduraa rakkoo keessa galuu waan hin oolledha jechaadha. Maaliifiin namni biraas eeruu kenna yoo ta'e gadaan sirnaan hin hojjetamu jedheetoo abbaan nagalcha jedhu tokko yuuneeskottis haa ta'u iddoo adda addaatti akka himannaatti dhiyeessa yoo ta'e rakkoo guddaadha ta'a jechaadha. Kanaafi
akka immoo sanan taane maal ta'a seeti akka sanan taane waan agarsiisu wayii jira. Miidiyaadhaan miidiyaan tole amma fakkeenyaa fi gujiitti amma dheengaddannaa raawwate miidiyaan ammam akka hojjete argiteetta gadaan akkasiidha jedheeto weeraas keessa galtee yoo laalte duudhaa durii qabatee ammam deemeera duudhaa duriitiin ammam raawwateera yoo jette hanqina guddaatu jira jechaadha achi keessa gubbaarraan agarsiisuun jira. Gubbaarraan agarsiisuun jira amma kan nuti dubbannu bu'uurri isaa garuu seera isaa eegee jiraayii kan jedhu garuu sana miti amma forzaat maatar waan beekuu qabdume seera tumaa ganama tumaa jechuun baay'ee hamaadha. Tumaa jigsite yookaan tumaa cabsite jechuun ati amantii feete hordofi ati itti namani maaliin jedhin tumaa yoo cabsite hanqinni sin hanqatu gaaga'amni sin hanqatu of kaltiin qabu. Hin eebbifamne ka amma abbootii gadaa iddoo baay'eetti fudhatteetta yoo ta'e tokkoffaa inni kaan qalbii hin qabu inni kaan kan lubbuunuu darbe meeqa inni kaan waliin galu eebbiseetoo hin badhaasu abaarees hin cubbisu homaa waabee jechuudha. Fakkeenyummaa mintawaa kanan beekne amma ilaa namni amma kanaan dura ilaa waggaa 10 dura namaan itti akeekteellee abbaan gadaa silaa ta'uu qabu dhabame itti akeekuudhaan mee ati fira isaatii yookiin immoo lammii isaatii yookiin ati akkana gadaa kanatti nuu siqii jettee tokko kadhachuu hin dandeessu. Hin argattu nama hin siqu namni itti gadaa callisee hin fudhatu. Gadaa ittiin siqu tumaa tumteet teesseet waraanni ciiseetiyyi abbaa sanaaf tumaa tumtee akka cubbuun isa hin geenye silaa isa ta'uu qabu argachuu yoo dhabde akka isa ta'uu qabu argachuu dhabnee jettee tumaa waraana ciibsitee tumteetiyyi malee itti siqii jettee nama tokko gaafatte namni itti siqu. Ulaagaa kan goone nu beekaa. Hin cubbifama ka'ee hin gaaga'ama of kaltiin qabu akka nama siin jedhe. Amma waggaa 10 as garuu abbaa gadaa itti siqi jechuu dhiisiiti ofii isaatiif iyyi gaggabeetoo an abbaa gadaatii jedhatu abbaa gadaan ta'in. Kanaaf iyyi akka aangoo siyaasaa ta'e jechuudha. Akkas ta'e. Kanaaf akka nama duraan siin jedhe kadhatee waaqarraan argatu. Sii galaa afaansaa jiidhaan ta'u. Akkanuma amma siin jedhe eebbisee hin dhaga'u waaqni. Kana hin beekne gara fuulduraa kana beekuu qabu. Warra abbaa gadaatuuf hin jedhan otoo gadaan isaan hin kennin warri abbaa gadaatuuf hin jedhanii isumaayyuu mooddii abbaa gadaa ta'anii booda immoo haalli isaan itti deeman iddoo isaan hoolan waan isaan dubbatan faallaa gadaa ta'ee innaa argame waabee ta'uu isaanii baruu qabu. Hawaasuma biratti illee fudhatamummaa. Namni yeroo ammaame kan durii abbaa gadaatiif karaa gadhiisee qoree karaarraa fuudhee anam innaa gadaa keessa ture yoo namni fagootti na arge huuba karaarraa fuudhu dhugaan siin jedhaati akkamitti namatti tola seete anis immoo dabaree koo innaa duraan innaa dabballummaa kootii innaa foollee ture akkasumattan warra gurguddoo warra silaa gadaa keessa jiran tajaajilaa yookaan kabaja kennaafii ture jechaadha siifaa galuuti. Amma garuu haadha siiqqees innaa dhufte akkasi. Amma garuu namni haadha siiqqee abbaa gadaati jedhee jalaa goruu dhiisiiti amma iddoo adda addaatti tokkoffaa oolmaa isaanii afeerra irratti hoteela irratti maal wal dhiibaniit nama bakka isaa wanni jedhu wajjiniin dargaggeessa wajjinis maaliinis akkasitti gateettii wal dhiibaniit si dhibaa garuu baay'ee nama rakkisa. Tole gaariidha waa hedduu kaastanii yoo kana caalaa keessa deemne waa hedduutu mul'achuu danda'a. Mee sirna gadaa keessatti gadaaf umuriin akkamii wal qabata? Kunis gaaffii gaariidha. Gaaffii murteessaadha. Tiyooriin tokko jira kan Asmaroom Laggasa wanni jedhe yaadiddameesse. Yaadiddama jechuun tiyoorii jechuudha. Kan inni yaadiddameesse maalinni gadaa fi umuriin akka wal qabatutti lafa kaayee ture inni gaa amma hin qorate innaa qoratu sanatti akkaataa inni argetti waan itti fakkaatee sana inni jedhe jira. Gadaa fi umurii wal qabatannaa jedhamu amma fakkeenyaa fi hin fudhatte yoo ta'e tokko kaasee amma 8tti dabballee
Saddeetii kaasee amma 16tti kuusaa yookaan immoo kuusaa xixiqqaa 16 kaasee amma 24 akkas jedheetoo deema. Innaa akkas jedhee deemu ilaa maqaawwan kun sadarkaa gadaa fi maqaa isa dhalootaa kennamuu fi isa sadarkaa gadaatiif kennamutuyyuu waldaye jechuun walitti dhufee jechuudha. Malee dirqama akkasitti kaalkuleeshinii akkasiitiin deemuu hin danda'u. Fakkeenya nan sitti hima. Amma Maccaa fi Tuulama biratti ijoolleen reefu dhalatan amma waggaa 8tti daa'ima jedhamu. Boorana biratti immoo dabballee jedhamu. Dabballeen suni maqaa daa'imaati. Akka carraa ta'ee garuu sadarkaan gadaas immoo dabballee jedhama, sadarkaan gadaa duraa. Sadarkaan gadaa duraa immoo Maccaa fi Tuulama biratti itti makoo jedhama. Reefu innaatti seentuu jechuudha. Kanaafi sadarkaan gadaa waan ati ilaaluu qabdu amma fakkeenyaaf akka Maccaa fi Tuulamaatti yoo fudhanne maqaasaa wanni jenneetoo itti makoo jedha. Dabballeen Maccaa fi Tuulama biratti sadarkaa lammaffaa irratti. Itti makoo, dabballee, foollee, qondaala, gadaa. Shan miti? Eeyyeen. Amma isaan waggaa 8 jiru. Waggaa 8 kan mataa isaaniitii 40tti deebi'aniitoo ilmitti darbaa jechuudha. Kanaafi amma abbaan gadaa fixeennaa keessaa bahu gadaarra jira miti abbaan. Abbaan amma guyyaa tokkollee hafee amma gadaanii abbaan keessaa ba'utti ilmi itti naseenu. Gaafa abbaan keessaa ba'e ilmi itti makoo ta'etti itti seenaa jechuudha. Egaa amma waggaa yeroo baay'ee dubbistee ta'uu ta'e wanni baay'eerra waggaa 40 amma 48tti gadaarra turaa jedhu. Namni tokko umurii isaa waggaa 40 kaasee amma 48tti which is wrong dogoggora guddaadha kuni. Maaliifiin 32ttis isa ga'uu danda'a. Daa'imummaattis isa ga'uu danda'a. Jaarsummaattis isa ga'uu danda'a. Waanni guddaan gadaa kilaas kan jedhamu yookaan immoo ramaddii gadaa marsaa gadaa amma inni immoo isa kam seete immoo inni marsaa gadaa kan jennu isa duuloo birmajii hoorata michillee roobalee isa jennu kana wal naanna'ee dhufa. Sadarkaan immoo gadaadha akka nama duraan siin jedhe immoo itti makoo dabballee jedhee dhufa. Kanaafi amma fakkeenyaaf ati abbaan kee ijoollee 2 qabaa jennu. Hangafti kee abbaan kee gadaarra jiru dhalatee haa jennu. Amma bara abbaan kee gadaarra jiru dhalatee sana booda abbaan kee innaa keessaa ba'u inni itti seenaa jechuudha. Ati garuu turteeti gadaan keessan deebi'ee dhufuudhaaf gadaan abbaa kee deebi'ee dhufuudhaaf waggaan 8 ennaa hafu dhalattee haa jennu. Gaafa gadaa keessanitti aseentan ati mucaa waggaa meeqaati? Waggaa 8. Obboleessi kee hoo waggaa 32. Wal qixxeedha gadaatti aseentu. Siigala wal qixxeedha gadaatti aseentu jechaadha. Kanaafi akka kaalkuleeshiniin ati gadaa wanni bara sana dhalachuu qabda jedhamee lafa taa'uu hin danda'u. Wanni kan waaqni kennedha miti dhaloonni. Kanaafi akkasiidha amma fakkeenyaaf otoo akkas ta'e otoo umuriidhaan deema ta'e ilmaan jaarsaa kan jedhamu hin uumamu tureeyyu. Ilmaan jaarsaa kan jedhamu Boorana keessas jira, Gujiis jira, Maccaa fi Tuulamas jira. Maccaa fi Tuulama biratti nama gadaan darbe ilma gadaan darbe jedhama. Isaan sun immoo ilmaan jaarsaa jiru. Maal jechuudha kuni seete? Kuni amma sirriitti agarsiisa akka gadaan umurii wajjin waliin qabanne. Jechuun sadarkaan gadaa fi sadarkaan umuriidhaa gargar akka ta'e. Amma fakkeenya haa fudhannu amma. Fakkeenya maalii fudhannaa? Eenyu Kuraa Jaarsoo amma abbaa gadaa Booranaa ta'e. Bara 2009 inni abbaa gadaa ta'u umuriinsaa yookaan waggaa 32 ture. Waanuma qabatamaa. Achuma immoo akka ittaanaa isaatti kan fudhatamu
umriin isaanii sana waggaa 43 fiifaa galuuti. Kanaafi garuu walqixxee gadaan isaanii sadarkaan gadaa isaanii walqixxeedha. Walqixxeedha. Umriin isaanii garaagara ta'uu danda'a. Maaliifiin garaagara dhalachuu dandeessa. Isa ilmaan jaarsattan sii dhufaa amma qabatamaatti kan koo fudhadhu. Ufumarraan gadaa yooman kenneen siin jedhe yoom dabarsinen siin jedhe 2003 1995 seenne 2003 dabarsine. Eddii 2003 dabarsine booda abbaan koo dubartii ijoollummaa qabdu fuudhee haadha keenyaan ala jechuudha. Mucaa biraa dhalche. Amma mucaan suni gadaa qabamuu hin qabu. Gadaa hin qabu jechaadha ilma jaarsaadha. Maaliif? Gadaa nuti hojjannee darbinee kan ittaanee dhufu kan ijoollee keenyaati malee ijoollee isaa amma fakkeenyaa fi mucaan daa'ima ta'eetii obboleessa keenya ta'e malee obboleessa keenyadha. Obboleessa keenya waan ta'eef ijoollee keenya wajjiniin gadaa qabachuu hin danda'u. Gadaan isa darbeera jechaadha. Kanaaf akkanatti gadaan waan darbuufi amma silaa akka waggaa tokko amma 8tti kana waggaa maalii akkasitti namni keessa darbaa akka jedhamuuti yoo ta'e mucaan kun silaa gadaan dhabu ture. Mitiire kanaafi gadaanii sadarkaan gadaa fi sadarkaan umuriidhaa garaagarii kana namni hubachuu qaba jedheetani. Galatooma Dooktar Meegaa keessumattiyyuu yeroo ammaa kana immoo yeroo qabnu faana deemuudhaa fi waa xiqqoo karaa akkasitan kanan barbaadu yeroo ammaa kana waa'ee mana murtii aadaatu jira. Mee seeronni mana murtii aadaa akkaataa duudhaa gadaatiin murtoo laatu yookaan immoo sana keessa darbaa jiru? Kanarratti ragaalee walitti funaanaan jira. Ragaalee walitti funaanaan jira malee qorannoo cuunfamee ba'irra hin geenye ragaalee walitti funaanee fi observation yookaan immoo waanan ilaaleerraa kaanee yoo laalle wanni gaarummaa qabu keessa jira. Qabxiiwwan tumaawwan aadarraa fudhataman jiru. Haa ta'u malee garamitti harkisa seete. Warri kana tumee lafa kaa'e warri barreesse warra seera ammayyaa barate waan ta'eefi gara seera ammayyaatti ufaqan qaala. Seerumti sun mataa isaatiin innuma dubbistu argita. Seerri aadaadhaa, tumaan aadaadhaa, tumaan gadaadhaa dhama qaba. Akkatti hojjetu qaba. Inni kun garuu gara seera tumaa isa kan ammayyaa kana egaa biyyumti kun iyyuu kan warra dhihaa kana fudhatte mitiire kan ittiin kanaaf garasitti haqan qaalabeet hojjetame tokkodha. Innuma silaa tumamu calqabumayyuu maal ta'uu qaba ture? Ardaa jilaatti tumame achi fakkeenyaaf kan Maccaa Odaa Bisilitti kan warra kaanis akkasumatti kan Tuulamaa Odaa Nabeet kan Booranaas akkasumatti tumamee achi walitti dhufuuti isarra jira ture. Garuu akkanatti fakkaatutti namoota iddoo adda addaati waamichi godhamee fi taa'anii yaada kennaniiru ta'a. Tarii warri qoratanis dhaqanii iddoo sanatti gaafataniiru ta'a warri kana tuman. Warri tumaa kana baasanii yookaan seera kana tumanii baasan dhaqanii interview godhanii yookiin afgaaffii gaafatanii ragaa walitti qabaniiru ta'a. Kuni ga'aa miti kana miti dubbiin. Jarumatu warruma silaa seera qabutu warruma seera kennuufitu warruma silaa abbaa bokkuu ta'antu tumata. Tumaan ganamuma jirame. Isuma tumaa ganama jiru sanayyi iddoo tokko tokkotti garaagarummaa waan qabuuf walitti dhufaa jechaadha. Kan Booranaa, kan Gujii, kan Maccaaf Tuulamaa dhufeetiyyi achitti taa'anii isa wal fudhatu, wal fudhachiisanii hojjechuu qabu tureeyyu. Wanni guddaan si dhibu dogoggorri guddaan anachi keessatti arge inni amma gumaa murtu gumaa lubbuudhaan naa murtu abbubti argee muru. Atamma fakkeenyaa fi maal godhaniiru achumatti wal muuduun jira. Akka abbaa seeraatti fudhatamta. Abbaa gadaa dhimma kana ilaalu. Ati abbaa gadaas ta'e abbaa gadaas ta'uu baadde ayyaantuu faa taa'e
seera kana geggeessii itti gaafatamaa walitti qabaa ta'ii jedhamee filatama. Forzaat maatar abbaa gadaa ta'uyyuu hin eeggamu. Ayyaantus ta'uu danda'a, abbaa gadaas ta'uu danda'a, abbaa gadaa ta'uu dhiisuus danda'a. Haadha siiqqees jedhamtee dhufuu dandeessi. Amma maaltu dhufee isa kanarratti isa kan duudhaa otoo hin taane isa kanarratti isa barreeffame kanarratti hundaa'ati hojjedha kan jedhamu. Kan barreeffame suni maal ignoor godhaa? Akkuma duraan faallaasiin jedhe akkuma dubartiin jabana ammaa iddii aadaaf turizimii hoogganuu jalqabde haadha siiqqee taatu. Amma immoo maaltu dhufee gumaa kan muru gumaaf gumee kan muru tumaa qaba warra murutu jira. Gumaa namni lafaa ka'eetu muru cubbuutu mana isaatti gala. Kanaaf warra gumaa muru kana namni walitti qabaa dhaddacha sana dhaddachaa jennu whatever ta'eetoo filatame kuni warruma koreesaa wajjin ta'ee murteessaa. Yoo barbaachisaa ta'ee warra abbaa gadaa warra gumaa muru dabalachuu danda'a. Ajedha. Luuk faallaa warra gumaa muruu danda'u kan ta'uu qabu gumaa muruu kan qabu warra gumaa muruudha. Warra tumaa qabuudha. Gumaa akka muran warra ganama tumameef jechuun otoo isarra jiru walitti qabaadhaaf mirga kenne yoo barbaade isa sana dabalachuu danda'a jedhe. Gadi galagalchanii. Garagalee kunis hin garagalee jechaadha. Kanaafi waan hanqina akkasii of keessaa qaba. Egaa amma maal ta'anitti gaa ukkuluudhuma jechuudha. Tarii gara fuulduraa haalli itti sirratu jiraate yoomittuu qorannoodhaan hin baafna hin himna. Hanqinoonni gara fuulduraatti akka fooyya'anis warra dhimmisaa ilaalutti simuun waan hin hafnedha. Garuu hanqinoota baay'eetu jiru kana malees kan biraas hin jijjiiru jechuudhumaaf. Tole Dr. Galatamaa sinin jecha rakkoolee amma kaasne kana keessumatti iyyuu gama aadaa gabbisuu, aadaa misoomsuu waa hedduu kaasaa turre kana keessatti amma gara fuulduraatti maaltu ta'uu qabaa, eenyurraa maaltu eegamaa fi gara xumuraatti immoo ergaa yoo qabaattan yeroon isin ilaalcha. Asirratti dhugaa dubbachuudhaaf ergaa cimaa dabarsuu qabna. Ergaa cimaa dabarsinu maalinni namoonni kennaa malee, tumaa malee abbaa gadaati jettanii too itti fiigdan yookaan abbaa bokkuutuuf hin jettanii itti fiigdan iddoo baay'eetti gaaga'ama guddaatu argaa jirra. Uf qusadhaa dura gadaa keessan baraa. Yoo mallee immoo abbaa gadaa taatu ta'e kan irra hundumtuu irratti walii galee tumaadhaan waraanni ciisee tumaan isinii tumamee sana booda immoo uummanni isinitti irreeffatee ayyaana isinii kennee akkasitti abbaa gadaallee ta'a. Haadha siiqqees yoo taatan akkasuma eebbaa fi tumaadhaan isiniif haa ta'u. Eddii immoo tumaa sana argattan eddii immoo uummanni isinitti irreeffatee ayyaantummaa isinii kenne immoo booda ayyaantummaa keessan tifkadha. Iddoo argamta hoteela argee bultanii iddoo barbaaddan deemtanii walga'ii adda addaarra jooraa ooltanii ayyaantummaa keessan hin balleessinaa. Kabaja gadaas hin balleessinaa. Eddii hojjettanii hin hojjenne eddii jettanii sirnas qabaachuu baadhas eddii hin hojjennettanii of tiksaa. Kabaja keessan tiksaa. Kabaja gadaas tiksaa. Kabaja haadha siiqqees tiksaa. Kan jedhuun sirriitti jala muree dubbachuu barbaada. Amma gadaan itti dhiyaachaa jira. Kan Maccaaf Tuulamaa waggaa 2 walakkaa tafa walharkaa wanni jechuudhaaf garuu amma yoonattis qophiin taasifame waanni hojjetame tokkollee hin jiru. Waliigalteen taasifame hin jiru. Waan isaas dhimma nageenyaa wajjinis wal qabatee namnis walitti dhufuu hin dandeenye. Garuu jala waanni hojjetamu baay'een hin jiru. Hayyoonni walitti waamamanii sirna kana smuuzilii karaa damboobaa ta'een gadaan inni itti seenee inni immoo keessaa bahu immoo eebbaaf marabbaadhaan akka keessaa bahu ammumaa kaasee kan akka kootii kun kan gadaa hulluuqan wal ga'anii gorsallee kennuu qabu yaada jedhuun qaba. Galata argadhaaga.
Dooktar as istiidiyoo waliifitti argamtanii daawwattoota keenyaaf keessumattuu gama sirna gadaa irratti yaada hedduu waan qooddaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Fayyaa argadhaa nagaa ta'aa oolaa bulaa warri kaameraamaanis isinis. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii leelloo aadaa keenya torban kanaatiin egaa keessumattuu dhimma sirna gadaa irratti xiyyeeffannee maaltu godhamuu qaba maaltu safee gara fuulduraatti maaltu ta'uu qaba jennee keessumattuu qorannoo hedduu kan deemsisan Dooktar Qana'aa wajjin turtiin taasisnee kan hangamaa ture. Qopheessaan qophichaa ani Beenyaa Shiramuun ture. Gama ogummaa kaameraaf teeknikaatiin Galaanaa Guutuu fi Barnaabaas Hambisaa na waliin turan. Torban qophii leelloo mata duree biraatiin hanga walitti deebinutti nagaatti horaa bulaa isiniin jenna.